Akkuma gartan kan hordoftoota fi kabajamtoota kan mana ni jijjiirratu. Eenyuti maal as eenyu Eenyuti? sii miti ka dubbii godhuutu jiru. Har'a guyyaan kun guyyaa siif xumuraati. Ati guyyaa takkarra deebite, lamarra deebite, sadaffaadha guyyaan irra deebite kun. Si keessaa hin kutu, yaaddoon ati baantus kunoo amma si haa baasu. Ati maaltu si fidee as an bakkuma tana maaltu fidee? Kalaas ganaa irraa jijjiirratan jalaa hedduu waan maal haa godhu? Maal haa godhuuf ta'e? Way ajaa'iba rabbi. Waan hin godhu hin qabuu fi dirqama kun. Ni jijjiirratanii dhugumaa. Bartan kan hordoftoota fi kabajamtoota kan mana ni jijjiirratan. Eenyuti maal as dubbii godhuutu jiru. La la la. Maal feeta si maal? La kanaa miti. La amma miti ta'e. Kaleessaa fi kan hundi haadha mana kiyya dhufee asii dubbii godhaa ture. Ableedhaan si sodaachisaa turanii. Kanaa miti. Eenyu? Mana Ati maal asii godhe maaliif yaada godhe? Si miti Kanaa miti samanni yaaddoo hin deemaan. Manni yaaddoo maal? Manni yaaddooti kun manni yaaddooti. Kalaas hin doongore hin deemaan. Kaleessi siin kan dhufee asii haadha mana kiyya. Way wal Ablee meeqa maaliif ablee Manni meeqa? haati mana Si keessa. miti ablee. Haadha mana kiyyaan beektu. Akkamitti hin beekne? Waan akkama Ati maal asirraa feeta? Maaltu as si fidee? Nin dogo. Sabab la dogoggora maalii? Hulaasan. Sababni dhufteef maalii? Hulaasan hin Heddaa godhu. Hulaasan. Hulaasan. Nin dogongore kanaa. Maaltu si dogoggore? Kanaa miti manni. Nin Ni dogoggore. dogoggorte. Akka dogoggorte. Akka dogoggortee fi akka kaan ni ilaala obsi. Natti hin cufin hin Natti deema. hin cufinii miti gaddaa. Natti hin kaate nama guddaan akkanaa kun kan namatu Nama maali? guddaa maalii haasoftaati? Natti hin cufin Gaddaa hin deema. godhuu siin jee maalii Hin deema natti hin qollabin hin deema. Ati waan si fideewu hin beeku hin jirre. Ergama biroo qabdaa. Siin gaafadhaa obsi. Natti hin qollabin yaa boon hin deema. Kana ila. Karaan hin deema. Yaasi waan si fiduu waan si gaafadha. Maal biyyiin akkas. Na gadhiisi. Kottu taa'i jedhe. As taa'i as taa'i. Gad taa'i. Ati eessarraa dhufte? Awwaanis si beekaa dunuu si Gad beekaa. taa'i na beeku. Duuba narraa achi Amma deemta lafa- haramni galata as deemanni. Hin ol taa'u. Ati ableedhaan maaltu mana kana si fide? Mana kam? Mana kana. Ni kijiban eenyu siin jee? Haadha mana kiyyaa Manuma ablee. kanaa waan Ati amma namarraa irra ol seene hin beeku maal ta'e kararraa na qabdee na fidde. maal jechuudha akkana jechuun? Bas nin dogongore. Taa'i wanni harka lallaattuuf hin jirtu. Wahiin sin laatu jira sin beeku hin jee Mana- bar. Dogongoraan hin dhufe. Ani na beekuu fi dhiisuu miti dubbiin. Sin beekuu maalii miti. Mana kana Hulaa maana qolloftareete immoo kararraa na qabdee. maana qollofte Mootummaa jettaa sitti yaamin an telefoona Ati illee sanii narraa. maana qollofte hin jiin dheetiin asis gombisu ta'a. Maaltutu qulfii mana kanaa sii Guyyaa kenne eessaa dhufte akkamitti dhufte Duraan hin maal mana kanarraa qabda Duraan hin qabu. maali duraan hin qabaa maali eessaa argatte Nin qaba haa duraan hin mana kana galaa. mana kam As. mana kana galtaa Ee sin gala. Nan beeytu ati. eessattiin si beeka Asin gala haa manni keenya kun duraanii. akkamitti keessan manni Ati eessaa dhufte? ati eessaa dhufte ani bakkaan jiru hin dhufe maaltu as si fidee Manni qulfii keenya. manni keessan kam keenyu Ati afaan Ati Oromoo sammuu- beektu soo? sammuun teeni dalaydi Ati ammaan tana dhiiraa mi'an naman beekne. an duraaniin banadhaa manni kana kaduwwaa jiru banataa seenaa turte isaa akkamitti haasofta Yaa babar waaman dubbadhu wallaale haa duuba. akkamitti waan dubbatte jechuun Rifadha kana rifachiifte hin beeku. Ayyi maaltu ablee fudhachiisee haadha mana kiyya si fide. Tani haati mana keetii tun hin beeku ani. Asitti tatti dhufte wallaaltee moo? Ati eenyu si erge amma ani siyu si miti. Dubbiin kanarraa qabu. Eenyutu asitti si erge? Maal asirraa qaba? Sababni ablee guurrattee haadha mana kiyyatti asitti itti dhufteef maaliidha? Yaa obboleessa kiyyaati maa viidiyoolee narraa waraabina dhalaadha. Viidiyoo narraa waraabinii dhiis. Dogongoreetiin dhufeen hin deemaa. Akkamitti dogoggorta namni ablee Dogongore qabatee haa deema. namni hin dogongorre hin jiru. Ablee qabataa deemaatiin hin dogoggore jettaa nama si ergeeni. Maaliif na ergan? Maaliif na erganii? Aha. Anaa si beekaare. Ati diina qabdaa? Diina qabdaa ati diina ta'uuf ablee Nama ablee guddaa meeqa akkanaa qabattee kana deema? sanuu dhiira takkaan arginu Nama sodaadha. guddaa fi jinni Wayi. ati haasoftu hin beeku. Amma ati jaartiin teessan yoo dhufte maal? Ati harkaa siin Ati babaasin rabbeen dhiisi amma sodaadhaan. hoollachuu fi kana dhiisi. Lalaa yaa rabbi keenyaan akkamiin. Hoollachuu fi kana dhiisi. Yaa boona Amma- dhiisi nan deema. Nan deema. Akkamitti si dhiisaati? Ati tabiisanii? Maaltu ablee kabachiisee mana kana si fide haadha mana kiyyatti siin Tani jechaa haadha jira. mana keetii tun tamisaa? Tamii Aywa. inni hin beektu jechuudha. Ati haasoo sobaa na wajjin hin haasayin. Dhugaa qofaa si baasaarra mana kana keessa. Qaallittii takka ta mana yaaddoo kana keessa Ati anan takka. beektu. Qaallittii takkaa fi jinnii siitu beeka. Ati nama itti dhuftee ablee itti baafatte beektu. Sobdee immoo na wajjin akkana hin godhatin. Hin Qaallittii sobinii. kalee yallulleen ta mana yaaddoo. Gandoo kana keessa teessu takka isin jaartiin tee. Qaallitti akkam? Fidin ilaala. Maal laalta? Qaallittii. Eenyu laalta? Qaallittii san. Akka nama nagarree eenyu ati na gowwoomsuu Mana barbaadda? yaaddoo kana keessatti hin qaallittii. Amma dhugaa qofaa si baasaa. Yoo dhugaan himne immoo asitti si awwaaluuf hin ta'a. Kalaas kaa qaallittii san Ati malee nama mana. Ta isii dhiisi. Anas hojjaa saame ablee lama fudhattee sababni asitti eenyu lafa kaayi lafa bajatu lafa kaayi siin jee maal fuutee deemta? Ani siin ajjeesa. Kalaas Harka lallaaf- hin deema. Fiidiyoo maalii maaltu si fide siin jechaan jiru? Waan si fide qofa himii. Kanaas lafa kaayi. Waanuma si fide natti himi. Waan akka Akkamiin godhati? Haalli kun sin baasuu maaltu si erge? Eenyu si erge? Namuu nan argine duba qaallitti asitti hin arge kaleedhaan mana kana duraan hin beekaa mire maal Ani ta'e namuu akkamiitu natti duraan dhufaa deema. qulfiin hin qaba maaltu irraa jijjiire irra naaf namuu dide. Ulfiin hin qabaa maaltu irraa jijjiire? Mana kana sii qabaas. Duraan wajjin as gala yaaddoo fa'aa wajjin. Akkam yaaddoon eessa jira? Maraataadha dhiir. Maraataan jini gattaa isiin jee jawwiin si godha fayyaan qabdu ati. Maaltu mana kana si fide eenyu si ergee si Kan fide? eenyutti hin jaafu manni duraan. Manni kalaas kiyya. Iyyaa. Eessaa qulfii banadheetiin seenaa maali? Ati asiin gabbuute moo hulaan seenu? Amma kasiin jechaa jiru na dhagayi. Wanni si baasaa dhugaa qofa. Ati nama ablee Kalaas hin soboon amma an obboleetti yaaddoo. hayyee dhugaa himi dhugaa himi dhugaa si baasa. Obboleetti yaaddoo. Obboleettii yaaddoo. Kalaas yaaddoon mana kana hin galuu mana naatu qabaa. Yaaboo yaaddoon sin dhiisu dhufee si ajjeesaati deem baafatu jira. Yaaddoon na ajjee. Anatilleen obboleessa Yaaddoon na kiyyaa hamtuu ajjeesaan. deem fedhu. Ati yaaddoon akkamiin na ajjeese yaaddoon? Sababni na ajjeesuuf Manni maali? kan Naati isaa yaaddumaa maaltu waliin nu fide? Manni ka yaaddoo Manni ka yaaddooti manni kiyya kalaas. Bitannee Maaliin jira. keeti yoom bitan? Hunduma bitannee jira. Akkam Kala ana ati maanta ati waan beeku dalagamoo namni waan hin beekne dalaga. nin beekaree yaaddoo kalee hojjaasane. Eessatti yaaddoo wajji haasofne siif yaaddoo dhimma keessa illee hin beeku. Ati waan ablee fudhachiisee asitti si erge qofa naaf himi. Barra abilee fudhadheen dhufne jaartiin teena gadhiisu dinnaan hin jiru ka'e malee. Jaarti akkamitti jiru akka ablee fudhattee akkamitti hin Qaallittii dhufin? maraattu sun akkam jaartii Qaallittii maraattuu ati haasoftu maali? Maraattuun usii ta mana namaa dhuftee ulaa bantu. Ani gama Ati dhalaadhaa dhalaa akkamittum? Ati dhalaadhaa dhalaa akkamitti tumtaa miti ati ablee qabattee mana kiyya eenyu si Ana ergee obboleetti si tumuu yaaddoo miti siin jechaan fannisaa. jiru. Ati nan beektu bas dhalaadhaa jinniidhaan jinni dhalaa baalaga an siin fannisan maasii. Yaaddoon mana dhaqii jeen erge. Siin Qulfii naqannee yaaddoon na erge Eh. yaaddoon sana eessa jira? dhufu jiru. Maal jee si erge? Achi taa'ee naan jeeqa. As eessa? Mana isaa. Manni isaa kami? Kana ree. Kun manni bitamee jira siin hin jiru akkamitti haasofta sana waliin? Hayi. Wayi. Ati akkamiin na wajji haasoftaa? Ati jaartiin tee maraattuudha dhugaa. Jaartii ati sila jaartiitii maraattuu fi maraattuun usii ta mana nama deemtuuti. Hattuu ta'uun dhabdu jaartiin tee sana. Maali boo? Ati Yaaboo narraa deemaan sitti hin dubbadhu. narraa deemiin hin dalayduun jee. Kalaas, Har'a guyyaan kun guyyaa siif xumuraati. Maali? Ati guyyaa takkarra deebite lamarra deebite sadaffaadha guyyaan irra deebite kun. Waan si deebisaa waan si oofaatis hin beeku. Har'a ani si keessaa hin kutu yaaddoon ati baantus kunoo amma si haa baasu. Amma yeroo jirtu kanatti ati maaltu si fidee as an bakkuma tana maaltu fidee? Kalaas ganaa asitti hin deebi'uun hin deema. Yaa Ganaa asitti hin deebi'uun maali? Ganaa asitti hin deebi'uun maali? Yaa obboleessa kiyya nin deema kalaas ganaa hin deebi'u nin deeman jee. Nin deemaan jee kalaas. Nin deemaan jee kalaas Nin narraa bani. deemaa miti dubbiin irraa dhiisi. Kalaas narraa bani nin deema. Maali sirraa ban? As hollachuun akkana goggorachuun sin baasu. Yaaddoonis sin baasu. Nan tuqin jaartii namaati namni. Jaartiin namaa mana namatti maaltu si oofee? Nan tuqin yaaboon jaarsa kiyya ati jaarsa kiyya hin beektu yaaboo jaarsa Jaarsa kiyya baala kee geedha. an jaarsa kee beeku sin barbaadu. An jaarsa Ani kee isarra baalageedha. Ani isarra baalageedha. Akkasi beektaa? Ani isarra baalageedha. Irra baalagee fi maaloo haati jettu si baasuu hin danda'an. Ati waanuma as si fide takka lama Amma ji. ulaa narraa bani dhiifamaa wajjin hin deema. Dhiifama akkam? Ayaa. Dhiifamaa ulaa. Mana namaa akkanumatti yeroo meeqa ableen dhufanii dhiifamaa badii jechuudha. Ganaan deebi'u. Ganaan deebi'u maaltu fide? Maalumaas si fide hoo? Akkam duuba akkamitti haasii ta'uu Ati hin baatuun siin jee hanga dhugaa himtu. Yaaboo. Haqa himiin siin jee. Yaa Oromoo fi Yaa Oromoo miti. kunoo gaaricha kanaan na ajjeeseen isallee Ofii balleessitee Oromoo siin qabatee. Ragaa naataa viidiyoo diidaa Oromoo ragaa maal tana diilleetiin godhan fiidee. Viidiyoon tun gadhiifamte. Aboo usii nutti hin iyyin yeessa nutti iyyita Oromoodhaan Qaallicha seerga kana mana fuula kana. isaa likki qalbe. Qaallichaa miti sii galaa. Qaallicha Maali? maaloon jiin. Maaliin maal? Oromoo qaal. Usii Oromoo seergee mana kiyyatti waan ofii balleessite Kalaas Oromoo kaameraa kana fuudhiin akka seenaa sirraa waraaba. Kaameraa maalii? Amma usii taa'i. Hanga dhugaa himtu ani si dhiisuu hin taa'u. Ani dubbii akkanaa takka harkeetii siin beeku. Amma Yaa hamma silaa kanas na qolloftaa duubaan akkamiin si ta'anii. qollofuu miti si fannisuuf yaadde. Duubaan eessa abbaa kiyyaatiin haaboo. Usii hin ijjin hin ijjin. Iyyuu maaltu Eessa abbaa kiyyaatiin hin deema duubaan. Afaaniin usii taa'ii waan si fidoof gaafata. Wayyaa rabbii kiyya akkamiin ta'a. Amma kasi baasu akkamiin ta'a Oromoo tiyya maarroo kiyyaa miti. Dhugaa nama asitti si erge taakka jettee lafa kaayuu sababa as dhufuu dandeesseefis himuu waan ableessu gurrachiisee haadha mana kiyya si fide immoo natti himuu. Wanni sitti himu takka illee hin jiru. Yoo natti hin jira himi wanti himtu yoo hin jiraanne immoo asii bahuun keetis hin jiru. Kana immoo jala saraartee beekuu qabda. Dhiisi afaanitti maal akkana godhataa miti afaanitti maal akkana godhata. Duuba na dhiisi kaan hin deemaa isaatiin kun nama guddoo hangaran koo kana aqli hin qabdu. Aniin tun dhalaadha. Wayyoo aqli qabdu. Akkamitti Ati haasoftu jaartuma teeti jettee tokko nama tokko. Jaartii teeti jechuudha. Namni Jaartii tiyya ablee qabattee itti dhuftaa. Duuba naaf isin dhalaadhaa miree. Ati bar mana kiyya kanatti dhalaatumtaa maaluudhaa miti. Namni jaartiin erga Waan si- gowwaa jaani jaartiin tee fokkottuu fuute booda. Maal hedduudha fokkattuudha. Nama akkasii Ati fokkottuu. ati Dhalaadhaa isiin silaa. Dabuubii dammoo maal? Ati fokkattuu fi kana maaltu ati fayyaa ni qabdaa dura. Ha? Nu hedduudha maal gootati. Wallaahi. Dhiisi waan akkanaa natti Ni naasii. fokkottiin siin jeeboo jaartiin tee. Ani ta biraan na qabate. Ta biraati. Wayit Ati gowwaan anti- ta'in kaa jaartiin tee fokkottuu san. Michii akkamiin natti haasofta? Baala keedha. Usiin siin jee baalageen sii waan tana. Isiin Ati baalageen. sittiin himaana dhiisi kaa. Maal natti himta? Waan isiin jette malee tana maan dhageessoot. Waan isiin jette isiin maal naan jette? Anaan jette. Ati ablee qabatee dhufee hedduu fokkottuu isaa taatu bareedduu isaa taatu ani dhimma as fideef qofaan si gaafachaa jira. Ani bas sapiraayisii san harkeetiin dhufe bar. Ati Surprise gowwaan ta'in maali? kaa. Ati bareedaa kana jaartii fokkottuu Ani- san akkam goote. Fokkottuu maal gootaa osoo hin taane ani bar kan si gaafachaa jiru waan birooti. Laal kun manni mana yaaddooti. Ani obboleettii yaaddooti jee. Dubra bareedduu tana Ameerikin Manni bar mana yaaddootii miti kiyya amma kalaas. Keetii miti qaallittiin akka jibbiisiif jaartii woo yaaddoo walii galanii sapiraayisii godhisiin jetti malee ni Akkam? kijibdi. Akkam kijibni akkami? Ni kijibdi fara. Maa isin waliin akkam jechuudha? Waa hunda natti himtee jirti ni kijibdi. Maal sitti himte? Isummaa Maal sitti himte? Isiin immoo inni naaf isii hedduu kijibaa keessatti ni beektaa? Haa. Anaatu sapiraayisii sana harkeetiin jaarsa keetiin si jalaa fuudha jeeniitiin dhufeen jeena waan isa irra babbareedduutiin sapiraayisii godhan. Kan bareedooti na laala kaalikitti wayeeti Yoo gowwaadha. bareeddee horee ajjeechaa maaltu? Jaartii tiyya dhaggeeffadhu. Ati- Bareeddee naa fokkattee wanti si galchu hin jiru. Anaaf taateetii miti ani kan hin fuudhe. Ansiin ta'u An- an dubra takkaan heerumne. Ansiin ta'u Bareedduu tan laala laala dubraan siin jee qabeenya ati siin akkam qaba. ati imma fayyaa qabda akkana fayyaa qabu na hojjaasuu jirtan. Maal taateet Maaliin ta'e? baranuu sapiraayisii sana harkeetiin mana namaa sapiraayisii gootee misiin jaartii yaaddootiin walii galtee. Miti hoo maal? Maraattuudha isiin sanuu. Ati gowwaadha. Eenyu amma eenyu Qaqama fayyaadha? keetis naa kan isiif hin dawwala. Maaliif? Maaliifi Wayyoo. wal fuuna haanaafeen. Ati anaa fi haadha mucaa san wal bira fidda. Haadha mucaa. Uuy, Ati gowwaadha boo. Ati gowwaadha. Ani nama gowwaa sun Ati isa qofa. maal aboo ani waan ati na wajjin haasoftu manaaf galaan jiru ati akkamitti Ana haasoftu? bareedduu sana nan agartu dubreen siin Ati jedhu bareedduu takkaan feetu heerumne. bareedduus ta'e feetus dhiise ani dhimma marra jiru bareedinaa fi bar fokkinaa miti. Haa ati raqama keenaa kan isiif hin dawwala. Raqama kiyyaree akkana dhufanii fudhatanii ablee fudhatanii nama ajjeesuu dhufanii Ati dhamaatu kokkottuu sayyoon irraa dhiiftee dhamaatu akkamitti na goota? Haala sumaan irraa bane Ablee raqama keenaa fudhatteeti kan. na goota? Laa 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 Am- ablee fudhadhee yoo si dhufe kun amma akka leexaa si bira taa'utti hin jiru ablee harkaan qabaa naa Ati agartee. waan asi gaafadhu dhiiftee waan Ni biroo waan natti kijibdi intalti. Ablum an akkanumatti hin dhufe kalallee. maal kijibdi? Ableen akka inni ta'eeti akkana na godhe naan jette ni kijibdiin sin jeetti. Akkam jechuudha? Gowwaa daa'imina irraa bane ulaa san dhamaatuudha intaltiiti. Maal haasaa jirta? Anu dubbiin naa galaan jirtu. Qaallittiin dhamaatuu ni kijibdii. Ati laal sin feetu qaallittiin ammaa ijaarsa kan san feeti. Hammee Ni kijibdi. as jaarsi Abbaa biroo. mucaa san feeti. Hii? Akkas naan jette. Ati gowwaadha. Ati yaa Rabbi. Naafiisii wal beeynaa. Ati narraa dhiisimi haasaa narraa dhiisima. Ati ana bareedduu tana hin agartuu san? Amma an bareedina irraan jira. Kalaas ulaa An bane dubbiin sittiin himaa keessan- booda sittiin himaa ulaa irraa bane. Ulaa bane Booda bani maal ulaa natti- banaa dhiisi yoo amma akka maal wajjin natti dhufte waan himtaa? biraa nuun jettu ulaa banii banaa dhiisine bani naas hin jeeti. Akkam jechuudha? Daatiin harkaa si qaba ulaa banii banaa dhiisi. Ati amma jaartiin ta'e dhamaatuun soyyoo dhuftee ulaa cufaa jiru tana Ati agarte. arraba dhiisi gaa. Waan biraa nuun jette kai baniin sin deeboo. Ati Ulaa laal tana bani bani banaa dhiisne haasoo. ani bar waan siin jechaa jiru ati sii galaan jiru ulaa banii dhiisii naatti Taphaa naasa'in ulaan miti irraa waan bane. akkam godhatti maaliif nama raachuu feeta tun? Ulaa nurraa bana kaa jaartiin Ani ta'e waan nuun si- dhiiftu. Tamme jaartiin ta'e nun dhiiftu. Aha. Maaliif jecha? Waan biraan nuun jetti ulaa bana kaa kai banaa dhiisi hojjaa haasoo. Jaartiin ta'e nun dhiiftu. Ulaa bani mootummaan fiddi. Ni hinaafti jaartiin ta'e hinaaffaan takka Hinaafaa maal hinaafti? Yaa boo banziilaan nu naqamee manna kun alaannush damaati ulaa bani nurraa. Nu waan biraa dalaguutti hin jirru bara. Kalaas isii waan biraa dalagu jiran jette kaanii naaftii ni beektaa malee suutii kayban. Akkamitti waan biraa dalagan jette? Yallaa yeban. Maaliif Maaliif bantee ol deebite boodan sitti hima waa hunda. Hulaan banu hin jiru dhugaa himi ati. Keessatti hulaa banaa miti. Amma ani nama akkana kalkalu takka harkee hin beeku. Kalkalu? Ee kalkalu jechuun nama akkana dubbii walitti naqu jechuudha. Ani waan takkaan si gaafadhe Ana waan bareedu soraa dubbii waliin naqa. Ish maal teessa kun? Ammaas ishnaan hin jingaa. Hulaa bani jaartiin ta'e nundi ibsuuti sittiin hima waa hunda sittiin hima siin jee maaliif cinqiina keessa Akkamiin ree? natti himta? Waa hunda sittiin hima. Hayyee Siif hin ta'e moo akkami kai hulaa bani boonurraa qaalitti waan biraan nun jetti. ammaas siif hin ta'e Way naan. ajaa'iba rabbii haaliqa. Ati ol kee hulaa bani kaamma waan biraan nun jetti isiin. Ati hulaarraa maaliif maraatta? Hulaa sana yoo akka dhufte waan biraan nun jetti ree maqaan na badaanii ganaan heerumne dubra. Ati akkamitti dhufte akkana osoo beektu? Ani waan takkaan si hima. Ani obboleettii dhalaati haati mana kaniif jalaa qabus dhalaadha. Ammas dhalaarraa hin dhaladhe. Si miidhus hin fedhu. Dhugaa immoo jirtus himuu diddee jirta. Karatti himtu siitu beeka. Amma booda immoo yoo asitti deebite. Lubbuu tee ni dhabda kana quba qabaadhu. Takkittumarraa narraa bana kalaas yellaayyee. Hulaa sirraa hin banaa. Ayyo. Hay ammaa sirraa hin banaa. Balaan irraa deemee jiru. Isiin deemuu qofaa miti. Ooyi borsaallee asitti dhiiftee jirti. Hani gaan hin dhukatu. Ani waan isiin dhufteef takkallee irraa baruu hin dandeenye michuu tana. Daawwattootaaf hordoftoota keenya akkuma ilaalaa harkaa jirtan kana ani yoo waa irraa qabattan isintu beeka. Garuu waan irraa qabadhe takkallee hin qabu. Haasee isii waldhaa akka nama sammuun isii fayyaa qabduutu natti fakkaachaa hin jiru. Wanti isiin haasoyitu hoggu takka yaaddoon na erga hoggu takka manni kunuu keenya hoggu takka immoo jaartuma teetunuu maal jetti hinaaftuudha maaloo dhiisii siin barbaada waan akkana akkana isiirraa dhagaa jira. Garuu kanarraa wanti dhugaan numaaf irraa qabatu takka illee hin jirtu jechuudha. Ani waan irraa qabadhus hin beeku waan dhiisullee addaanii wallaale haasa isiirraa jechuudha.